Ramadaanni madrasaadha, kollejjiidha, yuunivarsiitiidha. Koorsii tola ooltummaan kaffaltii tokko malee guyyaa 30 nuu kennamu. Ramadaanni hospitaala. Hospitaalli namni seenee bahu saditti qoodama. Namni hospitaala seenu fayyee qulqullaa'ee nagahatti dabre jedhaniini dhibeen isaa guutuun guutuu keessaa qulqullaa'e jedhamee gammachuudhaan sartifikeetiin isaa kennamee galu. Warri marsaa lammaffaa ammoo, sadarkaa lammaffaa, warra hamma ta'e yaalamee dhibeen xiqqo qaama keessatti hafte jirti, dawaa isinii kenninu kanaan, kiniinii liqimsitan kanaan erga galtanillee faana bu'aa dhibee kana irratti duulaa jedhaniinii dhibee wajjin manaa geegessan hospitaala. Inni sadaffaa nama dhibeen isaa garri wallaalamee gonkuma fayyuu hin dandahu galaatiini haga Rabbi isa jiraachise haa jiraatuu manatti du'a isaa eegaa jedhanii gegessan. Ramadaanni illee erga hospitaala ta'e namni Ramadaana seenee keessaa bahullee sadanuma kana qoodama. Nama dhibee inni fedhii addaddaa amaloota fokkataa waan hawaasummaan wal qabatu keessatti, dhimma dhuunfaa isaatiin wal qabatu keessatti, isaa fi jidduu Rabbii jidduu jiru wal qabatu guutuu Rabbiin irraa dhiqee qulqulleessee taliila qulqulluu bareedaa kana ta'ee achi bahu jira Ramadaana keessa. Rabbi warra san nu haa taasisu. Warri lammaffaa ammoo warra dhibeewwan arrabaan nama nyaatu, dhiiga namaa dhugu, iccitii namaa facaasu, dubbiidhaan nama waraanu, nama adda kutu, hawaasa keessatti vaayirasii tahe, qoree tahe, ollaa wajjin nagaa hin qabu, hojjettoota warra wajjin hojjetu wajjin nagaa hin qabu, qaamni isaa hundi akka dhaddee nama waraanaa deema. Isa san xiqqo Ramadaan irraa caccabsee, amaloota garii irraa sirreessee, Waa xiqqollee taatu itti haftu yoo ramadaanni gad bahe ibaadawwan ramadaana booda jirtu Rabbi isa haa sirreessu wayyaa'ee ramadaanaan achi bahu jira. Gariin immoo warri kasaaraa warri abaarsa Jibriilii fi abaarsa Nabi Muhammad ka amiinu ahli samaa wa amiinu ahli al-ard ijtama'at alayhi la'natu sayyidi al-malaa'ika wa la'natu sayyidi al-insaan. Abaarsi sayyida malaa'ikaa Jibriilii fi abaarsi sayyida ilma namaa Nabi Muhammad irratti wal gahe warra amala fokkataa fi amala gadhee saniin seenee akkasumatti osoo jijjiiramni tokko qaama isaarra, jireenya isaa keessa, haasawa isaa keessa, manarraa qabee, namarraa qabee jiruu alaa fi manaan itti jiraatu jidduu isaatiif jidduu Rabbii wanni tokko osoo hin sirraahin Ramadaana guutuu keessaa bahu jira. Kun warra abaarsi sayyidni malaa'ikaa Jibriilii fi sayyidni ilma namaa Nabi Muhammad abaaranii sahabaalleen irratti aamiin jedhan warra kasaaraati. Ramadaanni fursatun littaghyiir fi baqiyyati umrik haftee umrii teetii hundaaf jijjiirama hiddarraa qabee min juzuurihi dhugattii ati itti of kennitee akka Ramadaanni dawaa sii tahu dhibee kee tan dhugaa Rabbii keetitti gargaarsifattee agarsiifattee yoo jette Ramadaanni sirraa dhiqu jira. Namni kun lamatti qoodama. Tokko Ramadaana seena. Tokko immoo Ramadaanatu isa seena. Nama Ramadaana, namni Ramadaana seenuu fi namni Ramadaanni isa seenu wal adda. Nama bishaan seenee fi nama bishaan isa seene tokko miti. Ka dhiqatee fi ka dhuge tokko miti. Garii namaa Ramadaana fakkeessumaaf akkuma nama bishaan gubbarraan dhiqatutti dhiqata malee Osoo Ramadaana hin dhugin, osoo Ramadaanni akhlaaqa isaa keessa, adeemsa jireenya isaa keessa hin seenin, dhoqqeema saniin seenee, dhoqqeema saniin baha, shaaworii keessa seenee. Kayfa billaahi man dakhala almaa'a namni bishaan seenee osoo hin dhiqamne bahu, itti roobee rooba kana keessaa gogaa bahu hin jira duniyaa tana gubbaa. Namni Ramadaana guyyaa 30 Wantoota leenjii gurguddaa Rabbiin Ramadaana kana keessa kaa'e wajjiin guyyaa 30 turee osoo jijjiirama tokko hin fidin achi bahu abladu min alhimaar jechuu dandeettan. Akka warri saayikoloojii jedhutti warri xiinsammuu irratti qorannoo gaggeessu Namni tokko amala gadhee, amala fokkataa dhiisuuf of leenjisee guyyaa 14 takkaa guyyaa 21 takkaa guyyaa 28 keessatti dhiisuu ni danda'a jedha warri saayikoloojii, warri waa'ee xiinsammuu leenjisu. Fakkeenya fudhu, warra sijaaraa dhugu. Sijaaraan haraam. Bittifaaqil ulamaa. Dhibeewwan qorannoon saayinsii fayyaa lafa kaa'e haga ammaatti kan barame dhibee 28 lafa kaa'a. Sijaaraa yookiin sigaaraa jettan. Sijaaraa dhiisuuf namni tokko, warri xiinsammuu waa gara 51 lafa kaahan, waa gara 51 amaloota inni of barsiisee bakka sijaaraa san maastikaa afaan kaahate yookiin siwaaka afaan kaahatu waa 51 lafa kaa'an leenjiisanii. Garuu Ramadaanni nama baatii 11 namni sijaaraa harkaa darbuu dadhabe, afaanii fuudhuu dadhabe, Rabbiin Ramadaanaan sababee sa'aatii 14, sa'aatii 18, iddoo garii sa'aatii 16, iddoo garii sa'a 8, 9 sijaaraa malee turuu danda'a, namni sa'aatii sa'aatiin sijaaraa afaanii baasuu hin danda'u. Akka warri xiinsammuu, warri saayikoloojii jedhutti, guyyaa 14, guyyaa 21 yookiin guyyaa 28 jidduutti namni amala tokkon dhiisa. Fakkeenyaa sa'aatii takka asii hidhattaa jennu. Harka kanarra sa'aatii hidhatta. Sa'aatii tana yoo asitti deebiftee hidhatte, osoo hin beekin asitti deebifta. Amalli kee sa'aatii tana bitarratti hidhatu waan bareef. Garuu waan sana osoo guyyaa 14 asirratti barte yookiin immoo sa'a guyyaa 21 asirra hiite, sa'aatii sana asirratti irraanfatta. Amalli kamuu jedha warri saayinsii teekinooloojii, saayinsii warri saayikooloojii, amalli kamuu guyyaa 14, 21 yookiin 28 biran tarutti amanan. Rabbiin illee baatii 30, guyyaa 30 Ramadaana, baatii ulfaattuu kabajamtuu, leenjii dhukkuboota gargaraa keessaa ittiin najaa ba'an balbala nuu bane Rabbi. Ramadaanni koolleejjii namni keessatti koorsii tola ooltummaan fudhatu. Free. Ramadaanni amala leenjisa. Man asbaha minkum saa'iman, namni isinirraa lafti isaa bariite osoo sooma qabu, falaa yaskhab, sagalee ol fuudhee akka hin iyyine jedha Rasuul. Iyyuun hin ta'u, namni sooma qabu. Iyyuun sagalee amalaa mi bar jecha fokkataa. Iyyaansa sagalee ol fuudhuun dhoggama yoo sooma qabaatan. Wal falaa yarfuth, jechoota baalagee fokkataa hama of keessatti ammataa, nama adda kutuu of keessatti ammataa, jecha fokkataa hawaasa adda diigu, namooma kee gadi hir'isu atuu beekta. Namni kana hin dhiisin. Hadiisa biroo keessatti, man lam yadac qawla zuuri, jechoota Rabbiin jibbu, jechoota shari'aan hin hayyamne, jechoota namooma adda kuttu namni hin dhiifne Ramadaana guyyaa sooma qabu, wal amala bihi, ittillee hojjatee, ittillee garsiifatee, ittiin dhaadatu, hojii fofokkattuu hin dhiifne wayta sooma qabu, falaysa lillaahi haaja, Rabbi dhimma hin qabu jedhan. Nyaataa fi dhugaatii fi fedhiiwwan adda addaa inni dhiise san Rabbi hajaa hin qabu, irraa hin qeebalu jedhan, dhumate. Umar bin Abdul Aziz waan jedhu rahmatullahi alayhi, ibaadaa jechuun warra nuti dhaqqabne biratti soomaa fi salaata keessa hin jirtu jedhu. Ibaadaan haqiiqaa arraba kana foon banii Aadam, foon ilma namaa irraa qabachuu fi harka kanaan tattaafatanii harka ilma namaa dararuu dhaburraa ibaadaan jabduun guddoon nuti ibaadaa jennee lakkoofnu, ka warra dhaqqabne sahaabaallee irraa agarre, arraba kana tikfachuudha jedhan. Imaamu Ahmad, warroonni nu dhaqqabne jedhan, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, كانوا إذا دخلوا في شهر رمضان، ويت رمضان أول سينا، يفرون إلى المساجد، مسجد بقتني مسجد ترن، ويقولون نحفظ صيامنا ولا نغتاب الناس. Sooma keenya akka warqii qulqulluu bareedaa kan dhoqqeen adda addaa irra hin buune, isa kana awwaaraa fi waan adda adda irraa tiksuuf masjida keessa teenya, nuti nama hin hamannu jedha warri duraanii. Ramadaanni akhlaaqa si dhiqa. Namni dhufee yoo si arrabse wayiti sii sooma qabdu, falyaqul, haa jedhu. Haa jedhu kan ulamaa'ni lama hiikan. Takkaa ofiin haa jedhu, takkaa nama isa arrabse saniin haa jedhu, inni saa'imun, ani sooma qaba haa jedhu. Akka feetetti silaa ofirraa deebisuu dandeessu, jettee dubbattee ofirraa waraanuu dandeessu, sababa ibaadaa keessa jirtuuf. Of qabi siin jedhe guyyaa 30 kun immoo leenjii keessa jirta immoo koorsii. Gaaf tokko namni wahii Umar bin Abdul Aziz isaa aangoo teessoo mootuma isaa irra jiru haajaa isarraa qaba jedhee mala godhee itti ol seenee aarii garaa qabu itti bahatee arraba lafa fuudhe. Umar bin Abdul Aziz mootummaadha. Deebisee arrabsuu miti, dhabamsiisuu danda'a yoo Rabbi sodaanne. Garuu Umar bin Abdul Aziz jecha guddicha haga guyyaa qiyaamaa ilma namaatiifuu gorsa ta'u dubbatee lafa kaa'e. "ولولا يوم القيامة لأجبتك." Osoo guyyaan qiyaamaa fuuldura keenya jiraachuu baate akka itti si deebisu na beeka jedhe. Ramadaana keessa sooma sihii qabdu namni dhufee wayita si arrabsu, Ramadaana afaanii qaba jettee guyyaa 30 erga turte, guyyaa 30 guutuu amala kee ho'a san, ibidda san ka aariin tin jedhee matarraan si faca'u, ka akka feete namarraan utaaltu, sababa Ramadaanaa of keessatti gadi qabbaneessite, guyyaa 30 kana wajjin turte, akkamitti Ramadaana booda akkuma guyyaa Ramadaanni baheen guyyaa ciidaa irraa arraba eegalta, yoo dhugumatti leenjiin sun qalbii si seenuu dhabe malee? Ramadaanni hawaasummaa irra nu leenjisa. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم namni nama sooma oole faxarsiise, kun hawaasummaadha, ajrii namni sun guyyaa san hojjataa oole sooma wajjiin argata jedha Rasuulli Rabbii. Ajrii isaa wajjiin ta namtichi san illee argata, ka namtichi san illee hin hir'atu, Rahmaan irraa qoodama waan ta'eef. Wal quba qabaatuu, ollaa wal sufuu, wal maxxanfatuu, bakka tokko ta'anii faxaruu, nyaata walii erguu, fira irraa dhalatan keessaa hanga ormaa fi ambaa wal quba qabaachuu, wal to'achuu argita. Ramadaana keessa rahmata jiru, akkatti ilmi namaa wal jaalatu, akkatti ilmi namaa wal fedhu, kabaja namni walii qabu kan beekne miti, ka beekuufi miti, kan beekneefuu kabajaa fi yoo irra ejjate, yoo nam dhufee isarra ejjate ofii dhiifama gaafata. Ramadaana keessa namni hawaasummaan namaa akka hin diigamne leenjii nuu kenna guyyaa 30. Ramadaanni leenjii lubbuu teenna ibaadaa Rabbii jalatti gadi qabu nu leenjisa. Namni waan nyaatu, waan dhugu isa halaalaa ka mana isaa jirurraa obse guyyaa 30, gaafa Ramadaanni bahe isa haraamaa, amaanaa namaa, mallaqa namaa karaa maleedhaan nyaachuu akkamitti hayyamaaf garaa dhisa? Nyaanni kee mana jira, gosa adda addaatiin firiijii ol guutee jira. Tarii nama haga sadarkaa isaatti nyaata mana keessaa qaba. Nyaatee, dhugee, xub godhee, quufee, awwaara afaan dibatee yoo gabbahe eenyu isa beeka? Halaala mana keessaa qabu haadha warraa keetirraa qabee obsitee guyyaa 30 dabarsite, Ramadaanni gadi baanaan akkamitti qabeenya haraamaa, qabeenya namaa nyaachuun garaa sii bana? Akkamitti keessi kun sii qeebale? Ramadaanni erga halaala irraa akka ati adabattu si godhe, sa'aatii 14, sa'a 15 wayita Ramadaanaan ala baate akkamitti haraama nyaachuun garaan sii hayyamu? Kun leenjii guddaadha. Ramadaanni sa'aatii qusachuu, beellama eeguu nu barsiisa. Namni tokko wayita suxuura ka'ee nyaatu, obboroo wayita salaata fajriitiif adaanuuf dhihaatan dura goolabuu qaba. Waan silaa nyaatu, dhugu, lulluuqatu, nyaata afaanii qabu guutuu fixee qophaahee adaana eeguu qaba. Beellama si barsiisa jechuudha. Beellamni tokko wayita jiru, beellama namaa qabaatte, kee jiraate, beellama kallattii kamiinu namni beellama cabsuudhaan akka amantaa Islaamaatitti sadarkaa munaafiqummaa gabbu'a. Mallattoon munaafiqaa sadi jedha Rasuuli Rabbi. وإذا وعد أخلف. Munaafiqni mallattoolee isaa keessaa ka yoo beellamu beellama san diigu jedha Rasuulli. Ramadaanni sa'aatii adaanaa san dura daqiiqaa 2, daqiiqaa 3 erga azaanaan achi dabarsitee bishaan dhuguu hin dandeettu. Akka ati sa'aatii san adabattee sa'aatii san irratti adda murtu. Guyyaallee beelaa fi dheebuun ooltee, dheebuun na jabaate, beelatu na hammaate jettee afxira dura daqiiqaa 2, daqiiqaa 3 lulluuqachuu yookiin afaan waa kaa'achuun siin hayyamu shari'aan. Dirqama daqiiqaa adaanni bahu san eeguu qabda. Kuni beellama adhaana san eegu, beellama akka itti sa'aatii ofii qusatan, beellama hawaasummaa ilma namaa wajjin akka itti jiraatan, nama tokko beellamti taanaan akka beellama nama kijibaa, beellamni kiyyaaf kee sa'aa 5tti, yoo an sa'aa 6tti hin dhufin sa'aatii 7 gali jedhu. Nama beellama? Beellama munaafiqaati kun. Munaafiqa mallattoo isaa ulamaa'ni wayta dubbatan, awwaluma jalqabuma wayta beellamu munaafiqni afaanin jedha malee garaadhaan hin beellamu jedhan. Wanni munaafiqa isa godhu. Namni yoo beellamni harkaa sa'aatiin bade, sa'aatiin isa dhaqqabsiisu dhabe, haajaan isa baay'attee takkaa irraanfate, munaafiqummaa keessa hin galu. Osoo beeku, osoo danda'u beellama sanirraa hafuun mallattoo munaafiqummaa keessaayi. Ramadaanni immoo kana akka ati dhiiftu si barsiisa leenjii. Taraawihni sa'aatii mataa isaa qaba. Tahajjudni sa'aatii mataa isaa qaba. Suhuurri sa'aatii mataa isaa qaba. Afxirri sa'aatii mataa isaa qaba. Sa'aatii Ramadaanaa nizaamaan proogiraama sirnaa itti gootee bultii 30 kanaan leenjitee achi baate. Ammas wantoota Ramadaanni nu leenjisu keessaa tokko, yudarribunaa alaa qiyaamil leyli, akka nuti xuula sanaa waggaa guutuu paakeejii chaarjii hin dhumne nuti fudhannee Ramadaana keessaa achi baanu, wanti Ramadaanni nu leenjisee nutti kennu keessaa tokko amaanaa salaata leeylii salaatuudha. Jidduu nyaata nyaatuuf ol ka'an, erga Ramadaanaan ala bahan, yoo sooman sooma soomuu hin dandeenye, achi booda jidduu silaa nyaataaf ol kaatu san, namni akkuma isin beektan wayita Ramadaanni bahu beekaa rafa malee, sa'aatii nyaataaf barate san wayita sanitti hirribni irraa gala. Nama irra hedduu namaa hirribni irraa gala. Silaa Ramadaanni jidduu san maal nu barsiise? Bakka nyaata nyaachuu barre san leeylii haa buufannu. Leenjii salaata leeyliiti. Salaanni leeylii hojiiwwan Rabbiin gabroota isaatiin jaalatu keessaa tokko. Warri milkaa'ee tabba hunda bahe, warri waan gurguddaa dhaqqabee bakka garaan isaa barbaade gahe, warra salaata leeylii keessa birdilibsii uffata qorraa ofirraa achi darbee, ol ka'ee qabbana san keessatti qabbanaahaa dhiqate, qabbana keessa dhaabbatee jiruu ufii qabbaneeffate. Salaanni leeylii iccitii milkaa'inaati. Yoo saantima takka kiisii hin qabaannellee, namni salaata leeylii salaatu qalbii isaatu cooma ta'a. Abbaa qabeenya addunyaa kanaa of seha. Namni haga nama salaata leeylii salaatu Rabbiin du'aa irraa qeebalu hin jiru. Namni salaata leeylii salaatu arraba isaatu haqa gaxxama, haqa haqa wajjin socho'a. Bakki inni ejjatu, bakki inni dhaqu hundi hin barakata. Fuula isaatu meekaappii iimaanaatu dibama, meekaappii iimaanaa namni isa arge hundi isa jaalata jedhan namni salaata leeylii salaatu. Qiila li sayyidi taabi'iin al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basriidhaan waan jedhaniin gaaf tokko, yaa Hasan, maa baalu al-mutahajjidiina ahsanu an-naasi wujuuha, warri leeylii dhukatee salaataa bulu maaf akkana fuula bareedan jennaan, li'annahum khalaw birrahmaani fa'albasahum min nuurihi, jaratu Rabbii wajjin maqoo dhukatee Ilaahii wajjin bullaan Rabbiin laayitii nuura ofii uffise jedha. Nama salaata leeylii salaatu lubbuu hundatu jaalata jedhan. Rakkoo hunda ofirraa dhahuu barbaannaan, imimmaan hunda ofirraa dhiquu feenaan, waan garaan kee dharra'e yaade bira dhaqqabuu feenaan, karoora baafatte hunda bira geessee harkaan qabachuu feenaan, salaata leeylii jabeessi. Salaanni leeylii Ramadaanni taraawiha nu barsiisee, taraawiha itti hin quufne, namni tahajjuda deebi'ee, tahajjuda dhaabbatee wayta Ramadaanni keessaa achi bahu salaata waajibaa dadhabuu jechuun ni sobde malee ati hin baranne jechuu, mana barnootaa keessa hin turre. Mana barnoota Ramadaanaa keessa hin turre jechuun hin sobde. Namni sunnaa akkana jabeessu Ramadaana keessa akkamitti waggaa guutuu waajiba gataa? Salaanni taraawihaa guyyaa 30 ati salaattu salaata subhii tokkocha ati salaattu hin gahu. Salaata taraawihaa 30 guyyaa 30 walitti qabdee, salaata waajiba salaata fajrii jama'aadhaan ati kaatee salaattu, salaata taraawihaa 30 osoo walitti qabanii mazzananii miizaan isaan kaasu. Ramadaanni salaata sunna irra nu leenjise, ka duhaa salaannu, salaata sunnaa waajiba duraatiif duubaa salaannu, kan nyaannee dhuynee osoo dadhabbii qabnu nyaatee waytarraa bahu namni hin dadhaba Ramadaana keessa. Dadhabbii sanii wajji ol ka'ee taraawiha salaata sunnaatiif jecha masjida dhaqu. Hirriba akkas mi'aahu keessaa bahee namni tahajjuda dhaqee, hirriba rafaa garii namaa keessattuu rafaa bifa saniin salaatu, akkamitti yoo Ramadaanaan ala bahe namni salaata waajibaa gata? Leenjii guddaadha kun. Barataa dadhabaa, barataa kufaa, barataa barattootumaa wajji teessoorra oolee barsiisama dhageeffatee wayita achi bahu qabxiin isaa hundi kufu hin tahin. Kana wajjin osoo Ramadaanaan achi hin bahin, Ramadaana keessaa achi hin bahin, leenjii leenjite kana dhuma isaa irratti leeylatun khayrun min alfi shahrin, jaa'iza, badhaasa guddicha, giiftii guddaa. Har'a giiftiin, badhaasni guddicha addunyaa kanaa, moototiin addunyaa kana gubbaa bara tokko keessatti waan addaa fida, waa'ee dhimma nageenyaa fa'aan fidan, badhaasa Noobelii fudhatu. Noobelii Noobelii caalu guddichi Leeylatul Qadri. Warra Ramadaana injifatee, Ramadaana keessa lubbuu ofii injifatee, ija isaa gooyduu san imimmaan itti naqee, harka isaa baalagee san adabsiisee irraa ciree, qeensa waa tarsaasu waa balleessu isa, arraba fokkattuu dhala namaa, dhiiga namaa ka qabrii jirullee ka duniyaa gubbaa jirullee dhaqqabee ittiin waraanee ittiin laaqu san tartiiba deebisee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni soome Ramadaana iimaanan, wanti inni hojjetu kun, wanti inni dalagaa jiru kun, Rabbii kiyyatu waajiba na godhe, guddina Rabbii kiyyaati, ajaja Rabbii kiyyaati jedhee itti amanee, واحتسابا, Rabbi irratti mindaa herreggata, beela beelahu, beela garaa na ciniinu, dheebuu qoma na goysu, dadhabbii qaama kiyya nyaatu kana hunda guyyaan mindaan gahu Rabbi irraa fudha jedhee namni herreggataa soome, zambii amma dura tarte Rabbi isarraa dhiqa jedha Rasuulli Rabbi صلى الله عليه.